Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda, bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda, bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Maqaa keetiin jalqabna yaa ilaaha laalamiin jennee kaana, bismillaahi irrahmaani irrahiim. Akka aduunu ibsi yaa mootii dachiisame, halkan goobana ji'a guyyaa noore akkamii. Si qabaannaan bareenne yaa rabbul arshil aziim, si qabaachuun qabeenya caalaa minaan ni'ami, kasi dhabee uf dhabe yaa rabbi meeqaatami. Maqaa keessi kadhannaa asmaa'ul azamii, laa ilaaha illa allahu alaliimul haliim. لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك الرحيم، نباس فتنة هر آكرة اللي جهيم. آمين ربي آمين يا موتي درا بودا، بكا يا أني نقيس هوين كينيا قدا. Si kadhanne yaa Rabbii yaa mootii duraa booda, bakka yaanni nu geessi hawwiin keenya guddaa. Gargaarsa kee yaa Rabbii bay'uuf jirra, gaara san tabbaaf gadooree silaa karaan dalgarra baasa. Iyyee irra gadoode kurmii garraan dhiigasaa, horii nu seenaa beeka arraba dideef malee haasaa. Diimaan kiyya 32 hiriirsee waraanasa naan jedhe, dubbadhu seenaa dhaloota qubee kaasaa. Daamaa kiyya yaabbadhee maarsiirra dhangalaasaa, daamuu kiyya Muhammadiin ergamaa Rabbii faarsaa. Daa'ima nyaatanii hin quufne, harma hudhanii hin guune, shittootami fakkeessu fakkiin qabu urgaansaa. Nagaaf rahmata Rabbii isaan irratti naa buusaa, sallallahu alayhi wasallama. Salaamtaa keessanis bareechisee kana boodaan ittaansa. Bareechise akka dansaa mee dursanaa gammada, bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa zulmii nafati baroodu dachee irraa, akka namaa fi miti akka Rabbii ifuu jirra. Baga har'a geessanii obboleeyyan akiraa, salaamtaan koo sinaa gayu hundinuu qilleensarraan, galaana daakee je'ee qaxxaamuree gaararraan, keessummummaan dhufaan jira naqee baltooree har'aa. Warri Eeshiyaa jirtan na fudhadhaa bahararraa, karaa miilaanii malee gaheera basaasurraa. Warri Awurooppaa jirtan na fudhaa Liibiyaarraa, galaana diimaa cehee dhaabbata aragamarraan. Biyya meeqa qaxxaamurree Afrikaa kibbaas irraa, bakki nun jirre eessa ardiilee torban irraa. Qaamaan gargar baanullee yaadaan walumaan jirra, waca simbiraa dhagaye Awustiraaliyaarraa, barii barraa qaqa'ee gaarree Oromiyaarraan. Warri Ameerikaa jirtan garba Atlaantik irraan simbira Oromiyaa yaabbanne kunoochi gaafoo jirra. Akkam jirtu mee isin? Nullee nagaya jirra, dhukkuba zamanaallee isin haa baraarurra. Baga geetten jenne kaa guutuu waggaallee birra, salaamtaa tana qeebalaa gaarreen Oromiyaarra. Assalaamu alaykum obboleeyyan koo hunda, bakka yaanni nu geesse hawwiin keenya guddaa. Gaafa aduun addunyaa gaarreen dachee naannahu, gaafa duumessa saaqee garba dacheetti bahu, arge galaan addunyaa dhiiga balaqqeessahu, har'a kallattiin dhufe seenaa addunyaa haasa'uuf. Lola addunyaa tokkoffaaf lammaffaa irraa ka'uun namni kaleessan beeyne har'a beekuu hin danda'u. Waan COVID-19 fide keessa isinii bahuuf addunyaa har'aa tana keessoo isii haasa'uun qorannoo guddaa nama gaafata. Sirritti itti adda'u dambalii addoo jiru galaana dhangala'u. Ariitii isii ilaallaan akka xiyya furga'u, takkaa bakakkaa roobaa duumessarraa hanga'u. Kalaaltee hubachuunuu baay'ee cinqiisit ta'u, beekaa beekumsi xiqqaan qoratee biran gahu. Qilee iccitii jiru ka keessi dukkanaahu akkana jirti jenne isimaa lafa kaahuun baay'ee namatti ulfaata, sammuu yaaduu hin danda'u, kallattiinis ta'uu dhabuu yaada itti kalaahu. Mee akkana taa'ii koo kunis garuu nan gahu, bakakkaa waliin bu'ee gubatee daaraa ta'u. Kaalamni dhumatu qaanqee sarraa faca'uun fuula addunyaa gurraachesse, aarri achirraa bahu. Ibidda atomoseeri qabatee aalamarraa bobahu, yaa Rabbi nurraa dhaamsi, hujii nama allee ta'u. Simatu itti ergee jaruma jaraan dhahuuf, Allahumma adribi الظaalimiina biالظaalimiina, du'aa'ina si ol yaa'u. Miskiinni jarra zabdu barrii kee hankaa ka'uun argaa turte, yaa Rabbi Sooriyatti waan ta'u. Lafee ummata muslima waggaa meeqaa boba'u, kan galaanatti dhumee baqaaf osoo dhama'u. Osoon jaalatin dirqiin biyya isaarraa bahuun kadhattuu ta'ee jiraata biyya ormaarra faca'uun. Kanas hojjatte aduwwiin gaafa sitti milkaa'uun tarkaanfii fuute ammas eegaa waan ta'uu taa'u. Namni silaan dhaabbatu haga bakka deemuuf gahu, Chaayina qaltee sooratte Muslima nagaa yaa'u. Gabbuuftee mormarraa fuute osoo dhiigni lola'u, hoolaaf re'ee godhattee Muslimni xibsii ta'uun argaa turre waan baay'ee miidiyaarraan gayyaa'u, foon namaa ciccirame istoora keessa taa'u. Dhageetitti dhugaan fakkaatu yoo arrabni haasawu, arrabnuu gocha kana guutuu ibsuu hin danda'u. Bineensa fakkii namaa duuda dachee irra yaa'u, bahaa seensa moohattee makluuqa irratti ol ta'uun, Rabbuma irrattuu tarkaanfii fudhachuu booda irra ol ka'uun, yaa Rabbi, dubbiin kun silaa arraba koorraan bahu. Akkatti ibsadhuun dhabii waan muraada naa gahuu, gocha jaahiliyyaadhaan addunyaa irratti ta'u. Wama hojjattuu dhabdee jallina honga gahuun, haqa kan kee zulmuun addunyaa irra wal gahuun, masjida nurraa guban kunoo asillee gahuun, iyyanneellee waan garri nama iyyanuu bahu. Bara dheeraa jiraanne gabra namaa gattahuun nuuf fidi amma guyyaa Islaamummaan ol ta'u. Gaafa hoggansi cimaa Muslima keessaa bahu, gaafa Muslimni lallabee sagalee wal dhagahu, beeyta bilbila biddaa keessa kennaa bobahu, dhiiga waan dhiigu dhabe kutaa onnee madaahu, sammuu gaddaan guutamee karra cufatee taa'u, arraba nyaannuun malee hin qabnu kaasahu, dubbannaan ajjeefamuu yookaan manidhaa taa'u, imimmaan qofa taanee xannachi bishaan yaa'u, saanuu nama imaanaa jabaa qabattuuf lakkaahu, argaa kolfaa jiraannaa waan diinkee irratti ta'u. Kanaafuu fidde har'a dhibee addunyaa wal ga'u. Nu baraar yaa Allahu, yaa mootii duraa booda, bakka yaanni nu geessi hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbii, yaa mootii duraa booda, bakka yaanni nu geessi hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbii, yaa mootii duraa booda, bakka yaanni nu geessi hawwiin keenya guddaa. Si kadhanne yaa Rabbii, yaa mootii duraa booda, bakka yaanni nu geessi hawwiin keenya guddaa.